Sirratti arraa sirra kufa gaa. Mayyina rukkuu. Arra guyyaa maramuun qaba jedheen fidee dhufe. Maashaallah maashaallah rabbi isinirraa jaalata. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya arraan tana viidiyoon tuni viidiyoo bashannanaa tokkoflaati gammachuudhaan isin dhufnee nu sadeen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deebinee dhufnee jira arraan tana nama. Salaamata gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu daawwattoota keenya qaqaalii fi gaggaarii bakkuma jirtanitti salaamanni keenya kana laggeen ilgaarreen qaxxaamura isin harka gochaa. Arragaa kunoo maatii Abdallaati wajjin walitti qabamneeti mana jirra. Maashaallah hedduu tokko namatti tolaa gaa walitti deemneeti jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jirra jirtu isinin jechaa akkasii har'aan tana kunnoo dachaasii fi maatiin faamiliin Abdallaa bakkuma takkatti argamna. Akkasii Naame. nama shan taanee jirra. Afur Afur. afur taanee jirra. Nama afur taanee irraa isin dhufnee jira daawwattoota kabajamtoota keenya. Akkasuma obboleessa kiyya dachaas ni argama. Mubaarak ni argama. Liinaanis ni argamti. Salaamu alaikum jin. Akkam jin. Kaameraan jira. Nagaa mi jin. Fayyaa qabdani jin. Godhaa jin. Laayikii. Subscribe godhaa jin. Yalla ciao jin. Akkasii Mubaarak illee salaamtaa gaafateeti viidiyoo liinaa irra dideeti dachaa asirra dhufee dheengadda asirratti irra salaamata gaafatee har'aan tana nu wajjin mul'atee jira akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya gammachuun teenya gammachuu teessan jeetii yaada gafa akkasuma nuti si fayyide ol qabi daawwattoota garsiise maqaan hambise. Akkasii daawwattoota kabajamtoota keenya warri irra kufii Abdallaa jettee har'aa sirra kufa gaa. Mayyina rukkuu. Har'a guyyaa akkasii daawwattoota keenyaa saniif warra dachaas itti maramuun qaba jeetiin fidee dhufe. Maashaallah maashaallah rabbi isinirraa jaalata. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya har'aan tana viidiyoon tuni viidiyoo bashannanaa tokkoflaati gammachuudhaan isin dhufnee nu sadeenu fannisii nurraa fi malee. Ee fannisiitu nurra hafe dheengadda gaa isaan lachuutu bakka takkatti nu bira hin jirre wal quban qabduun wal duubaa laga deeyxee jettee Oromoon duraanuu. Arraan tanaa fannisilleen akka tasaa mucaa isaanii tokko dhukkubee isa bira kutee akkasumaan gaa keessuma keessallee akkataa jaarsaa maaliif kaayyattaa yoo jettan qabbanaa qabbanarraa Hojii hin dhiyeessi haachuun kaayyannee. daluumaa waan bareede. Abbaan mana kiyyaa qaama kiyyaa alhamdulillah naafeeti booda seenanaaf akkasii bakka fannis hin jirre gaa silaan toltuu numa Mubaarakii jira. Bakka isaa fannis bakka isaa mubaarak bu'uu hin danda'u. Sanumaafuu kabajamtoota daawwattoota keenyaa Dachaasii fi Abdallaalleen kun akkumaan duraan dheengadda loleetiin ture akkamitti walitti araaramtanii maaliif baallama kiyya na jalaa diidaa wa'adaan siif gale maaliif diidaa jeetiin Dachaasitti aaruu ture garuu wallaahi alhamdulillaahi gammachuun teenya gammachuu gubbaan dabalamtee wal gubba wal gubbaan nuuf daddeebaltee haa dhuftuu jennaa. Wallaahi hedduu takka gammannee nuti isinilleen hedduu takka gammaddan jeetiin yaadaa hordoftoonni keenyaa fi ollaa fi maatiin keenya cuftinu baga gammaddan isiniin jenna. Akkasi daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii asirratti jechuudha iftuu hedduun galatoomfadha. Akkamaan abdeen gadda viidiyoo agartanii liinaan guyyaa san akka waa'ee kiyyaaf Abdallaan hin dubbanne isiin naan jennaan hin ga'a. Mee afi dhimma kana bakka tamitti jechuudha. Eenyuutu eenyu danda'a waan jedhamu takka akkuma Abdallaan nama na danda'u laalee natti argate sanittiin anis dhaqee gaggaafadhee iftuu bira dhaqee waa hunda jechuudha wajjin haasa'ee iftuunis haa galatoomtu akkasitti gaa guyyaa san beekaatiin keessaa hafee walitti ol naqeetiin biraa gad deebi'ee akkasitti gaa iftuunis waa hunda Yoo nuti ol tumnallee. Adi akkasuma waan hin goone. Akkasii walitti ol naqeetiin biraa gad deebi'ee iftuun gaa gidduu fixxee waggaa kaameraa sanan san biran jiru nuti gaa dubbii kaameraa. Walumaan gammanne kaasii ollee miti iftuullee haa jiraattu isinillee isii fi Ibrahim Abdallaallee gobboon abbaan mana sii walumaanuu haa galatoomu jechuudha. Isaan guutuun akka galatooman galatoonfachuun barbaada. Fannisilleen waan kana irratti jechuudha gahee guddaa taphatee. Ati deemee akkasitti kutee egaa inshaallah viidiyoo biraa fannis fa'aa wajjinis qabannee isin dhufna. Har'aan tana egaa gammachuun teenya gammachuu teessanii kunoo gaa Liinaa illee na bira jirti. Isin yoo feetan har'aas maal bira teessin galtanii. Nuti Ayyee. Nuti gaa mubaarakiitu nu rabbashu jira. Wanni wal bira teenyuuf nuti jaalala onnee ta obbolummaa san waliif qabna. Arrallee kun nu waliin maxxanneetuma teenya. Alhamdulillaahi. Garuu jaalala biraa keessaa isin seenne miira biraa keessaa isin galle anaa fi dachaas akkumaan dubbachuu ture. Akkumaan haasa'uu ture. Anaa fi dachaas jaalala obbolummaa ta gandummaa ta biyyummaa san waliif qabna malee jaalala sila waa'ee biraa keessa nama neeyxu waliin qabnu silaa san walii qabaanne Maa kana laata Abdallah. Haasawa kasin haasawa. Silaa nuti Makaddaan hojii tolchi sirriitti. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenyaa fannisi sarara jechuun akka tasaa obboleessaa dhukkubeeti nu biraa dhabame malee addaan hin baanullee ni beektanii. Fannisii fi liinaan dachaas illee hedduu yoo nu biraa illee xiqqoo fageenya yoo qabaate bakka itti wal fagoo taate nuti wal biraa hin fagaannu amma nu hundinuu ollaa taane. Akkasii garuu fannis inshallah viidiyoo itti aantu irratti anaatu isiniif fidee dhufa. Akkasiin isin hin haboo yaada qabdaa? Akkasii yaannin ani qabu waan biraatii miti. Siifii Dachaas walitti araaramtanii wal biratti arkamuu keessan kana hedduu Anoo jettu ati hojjettu ture. Annaa fi tatiyyaa fi teetii uumaa rakkoo hin qabu. Anaa fi ati akkuma wal bira deebinee gammannee jirra. Gammachuun teenya itti haa fuftu. Gaddii tokko nu jidduun seeninii gana. Wallaahi ammaan booda Dachaasii fi Abdallaan akka obboleeyyanii wallaalanii akka nama wajjin dhalatee haati takka dhalte Duraanis obboleeyyummaa dhugaadha si niin beeka. waliin nu naqe malee. Ani walitti isin hin naqne waan sheeyxaanaatu walitti isin naqe malee anaa miti. Aye. Namni wajjin dhalate qofaa miti obbolummaanii tan Rabbiin wal si barsiisee fi kanaatu irra jabduudha. Ammaas nuti nama karaa tokkooti nama biyya takkaati. Ammaan booda hamtuun takka nun agartuu gammachuu fi waan jaalala malee gaddaa fi waan takka hin arkinuu jeetin yaada qaba akkam jettan isin? Akkasuma yaadota keenya viidiyoo ajaa'ibaa laal ganaa asii booda gartee fannisillee fideetiin viidiyoo ajaa'ibaa isin dalan diraamaa Viidiyoo isaan isinii dalagan isinii immoo miiluma waldaanii wal cabsuudha liinaadhaa tokko ta'e jaanii viidiyoon isaanii kanuma dhugaan seenaa. Amma saareetti moo? Amma naata Abdallaa si Amma cabsanii. aariyatti dachaas. Qaadimaatii jala jalaa galfatte jee Abdallaa miila cabsu deema. Laa akka sana ni jira kun na nyaachifte. Yoo ati nyaachiste harki faraqa wal dhiqaa beektee. Laa bu'aa nama. Silaa ati nyaachiste inni si nyaachise. Anammas ilaa tokko inni akka qeensumaan akka inni korroote. Lafaan kaatotanii hin beekaa. Lafaan gaatu fayyaan qabdu amma tokkichumaan ciisa. Achuma jireetiin kaameera dura taa'ee ijaan Sababa barbaaddaree ati keessa. Akka daawwattoota keenya itti himee jira yeroo. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya gammachuutu kanatti nu innaa gammannu keessa waan haasofnu fi waan dhiisnu wallaalle. Viidiyoon illee viidiyoo gammachuuti. Gammachuun teenya akkuma itti fuftee jirti gammachuu teenya nu wajjin qooddadhaan isiniin jaa. San qofaa miti ani xiqqishoo yaadaan qaba. Gaafa gaa jechuun wanti hundi ni dabartiisi, dhuftiisi ni dabartiisi. Dhugaadhe. Guyyaan hamaan sunis kutee guyyaa har'aa akkanatti gartee kofallee taphannu kanaas arguu kiyyatti hedduun gammada. Ee wallaahi. Maaliif kaleessa jechuudha gaafa linaan akkasitti gochuu hedduu hamileen na cabaa turte. Akkumaan gaafa san obboleettii yaa abadan muraa mataa isii hanga rakkoon isii furmaata harkatu takkatti if duuban Muraa mataa deebi'uu. kiyyaa jeeqa. Muraa mataa isin jini muraa mataa kiyyaa jini. Akkasii. Muraa mataa kiyyaa akkas hin jennee miti dhiifama ayyee. Muraa mataa kiyyaa abadan hanga linaan mana isiitti deebitee Bakka harkattu. nagaan bakka argattee mana isiitti deebitee jiraattu. Mubaarak illee biratti deebi'u. Idaasanii akkasin. Sanigee waa meeqaan ta'ee jechuudha sababaa liinaatti akkamitti jechuudha rakkoo liinaa irratti miilli kiyyallee na cabee gaa amma alhamdulillah fayyeetiin jira. Fayyina kunoo ammoo waan takka Lafa jiba. gumaan kiyyaas naan baane waa'ee gumaa kiyyaa immoo guyyaa biraatiin dubbadha. Gumaa. Haa ta'u har'a guyyaan kun guyyaa gammachuu eegattan guyyaa haa gaddaa sanis dabarsinee guyyaa gammachuu Inni keenyaa dabarsu kana guyyaa arguu gaddaa. guyyaaf hedduu hedduu takkaan gammada. Waliin hundaa gammade. Ati hin gammanne dhaabbadhu anaaf illee gammade. Akkasii. Akkasii. Daawwattoota keenya warroonni nu wajjin rakkachaa turtan Diinaa fi Abdallaa gidduutti akkuma kiyyatti rakkachaa turtan hundi keessaniyyuu hedduu takkaan isin jaaladha hedduu takkaan isin kabaja hedduu hedduu takka naa galatoomaan isin hin jaa ollaa keenyaa fi gartee lafa wal beeynuu fi kan qilleensarraa wal beeynuu fi kan wal hin beeynee fi kan wal beeynu hundi keessanuu hedduu takkaan isin galatoonfachuu fedha maaliif warroonni waa'ee liinaa keessaan dhuftanii na gaggaafachaa turtaniis waa'ee Abdallaatillee waa'ee rakkoo tiyyaatillee warroonni na cinaa dhaabbachaa turtan hundi keessanuu Galatooma. galatoomaadhaan isin jechuu barbaada. Abdallaan gaa. Maal feetan? Maal qabda? An gaafa sirraa Wallaahi yaada qabaatte geeti. ani yaadni nan qabu isinii moo. Wallaahi fanni cinaa dhabuu kanatti hedduu gaddu jira. Dhugaa kiyyaan illee. Silaa Wallaahi, silaa- nu sadeen nu Nu afran. afrannan wal bira jiraannee mubaarakitti nama shanii mubaarakaan rabbasheen nurraa gabbee ala taphachuu jira. Silaa fannis nu bira jiraatee gammachuun gammachuudha malee amma gaddinis numa jira ka waan biraa osoo hin ta'in ka bakka fannissaniitu bootaa isaatu banaa jira inshaallah qabannee isaas gammachuun teenya dhugaadha akka itti fuftee jirti numa gammannaa inshaallah isallee finnee waliin akkasitti isin garsiisna jeetiin yaada qaba har'a ammoo gadda xiqqishaa kana. Kalaas maal jennee akka dubbannus hin beeknu. Haajaa kutee maa inshaallah deebi'a akka deebi'u Silaa nu biratti argame biree ture. Bareedaa ture maaliifuu Maaliif Arra obboleessa silaa saahiba keessa arra silaa liinaan achiin taa'u qabaa liinaan naaf istee itti taa'u qabdi Abdallaan moggaa sana asiin achi Maal taa'u obboleessa qabaa. irraa qabaa? Dhage warreen nu arrabsaa turanis nuti ammoo garuu isin hin arrabsinu isin jaalanna. Arrallee walum cinaa keenya Dachaasii kunoo. fi liinaan wal cinaa ta'an maaliif walin manxananii isaan kun walirraa fagaadhaadhaa warri jettanis galatoomaa dhugaadha. Badiirraa namni nama numa deebisa. Inshaallah nuti garuu gaa waluma bira teenyaa tanuma obbolummaati ammallee kun waluma bira taa'u jirra abbaa mana kiyyaajiin hundinuu gammanneeti. Gammachuu sanii jecha akkana wal bira tattaa'u jirraan wallaahi gammachuu tana maal akkaan jee ibsuu hin beeku. Akkasitti kabajamee daawwattoota keenya viidiyoolee isinitti hin dheeressinuu gammachuutu nutti jira har'aan tanaa yaanee sanumaafuu gammachuu teenya isinii maruuf dhufne yaada dachaa isin yaada qabaattan irratti dabalaaf. Akkas egaa daawwattoota keenya ani gammachuun tiyya fannisina bira jiraachuu baattus inshaallah akka dhufu abdiin qaba asuma jira. Haajaaf kutee inshaallah ani hedduu takkaan gammadee Abdallaa fi Liinaa cinaa taa'ee akkanatti haasa'uu caalaa wanni na gammachiisu hin jiru. Maaliif mana isaanii keessin taa'u jira. Alhamdulillah galata rabbii. Akkasiin jaaga ani gara kiyyaan fixadheetiin jira hanga viidiyoo biraatii waliin deebinutti Liinaan dhaamsa yoo qabaatte. Anilleen dhaamsiniin an qabu kabajamtoota daawwattoota keenyaa nu sadeen warri wal caccabsaa wal komachaa ture san arraan tana mana kiyyatti firaasha tokkorra teenyee waliin haasa'uu kanaaf hedduun gammadee gammachuu biraa qabannee hanga isinitti deebinutti nageen nu turaan isiniin ja'a.